Asalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh warroonni zamzam oromtittii jala jirtanii baga jiraattan isiniin jecha akkasuma wanti ani irra dhufee fi dhimma roozaa tuubi yaa obboleeyyan tiyya roozaa tuub dhabamtee jirti waan taateef du'aayii godhaa fi bakka jirtutti rabbiin nageenya isii bira haa jiraatu rabbiin isii haa tiisu bakka jirtu nagaan isii haa mul'isu Maaltu obboleettii jira keenya roozaa tana tiyya mee anuma laali obboleettii asumatti. keenya roozaa jechuudha wallaahi ooma jabaadha kanatti akka isii kana gartanii Akkasi kunoo faayidaan akkanaa isaanis abbaan kiyyas kaa kunoo akkanuma. Yoo aartellee aariillee walumaan gifinna anuma laali deebine anumatti Natti fakkaatte wallaahi boo'issi wanta gaariillee miti. Isiin tun akkuma beektan Isiif jecha jechuudha Roozaan warra kanaa jecha carraa argatte Ameerikaallee irraa haftee akka tasaa rabbiin agartee itti fideetiin deemaa jirti jechuudha karaa itti rabbiin itti fide mana ijaarratte jechuudha akkuma isiniin jedhe san dirqimaan agartee bultii malee ilmi namaa eega dhalaan dhiira rabbiin uumee walumaan tola jechaa fi sun marti agartee waan taate irraa hin beeknu as bayima jennaan Akkasitti beektanii hordoftoonni agartee Roozaatuuf jechuudha. Wallah hundi keessanuu galata guddaa qabdan jechuudha. Wallah akkuma dura isiniin jedhe isaan kun ammas agartee yeroo nama itti waraabaa jiru kun agartee inni dhukkubaa ture haalaan dhukkubaayyuu akkasumatti beektanii sossobeetumaan agartee isiin tunis mucattiin tunis akkuma beektan waa hunda isaaniif jecha dhiifte. Eegasii amante.